Waaqayyo isanni jedhe yoo gooteef lafanni jedhe yoo dhaabbatteef waan inni sin jedhe yoo gooteef cooma qaluu keen barbaadu Yesuus. Abboomamuun isa kanaa jedha. Kiristaanummaadha abboomamuun. Abboomamuu jechuun kiristaanummaadha. Kiristaanummaa jechuun abboomamuu jechuudha. Maal jechuudha? Macaafa qulqulluu qabattanii kan jirtanii Sagalee Waaqayyoo tokkoffaa Saamu'eel boqonnaa 15 lakkoofsa 22. Saamu'eel immoo dhugumaan Waaqayyoo nama dubbii isaa dhaga'ee abboomamutti akka gammadu qalma gubamuu fi aarsaatti hin gammadaare. Kunoo abboomamuun aarsaa irra hin caala, dhaggeeffachuunis korbeessa hoolaa dhiyeessuurra hin wayyaa. Abboomamuu diduun cubbuu hooda sobaati, xiiqeffachuunis jallina akka waaqa tolfamaa waaqessuuti. Akka waaqa tolfamaa waaqessuuti. Sagalee Waaqayyootiif abboomamuu kan jettu daqiiqaa 5 isinitti dubbadha. Sagalee Waaqayyootiif abboomamuu maal jechuu akka ta'e macaafa Saamu'eel isa duraa boqonnaa 15 lakkoofsa 22. Saamu'eel immoo Saa'oliin dubbata. Lakkoofsa 17 kaaftanii yoo ilaaltan Saa'olitti himaa jira. Saamu'eel immoo dhugumaan Waaqayyo nama dubbii isaa dhaga'ee abboomamutti akka gammadu qalma gubamuuf aarsaatti hin gammadaare. Kunoo abboomamuun aarsaa irra hin caala, dhaggeeffachuunis korbeessa hoolaa, cooma korbeessa hoolaarra Waaqayyoof abboomamuutu caalaa. Qooda coomaa Waaqayyoon dhaga'uun abboomamuun qalma gubamuuf aarsaa irra hin caalaa. Dhugumaan Waaqayyo dubbii isaa dhaga'ee nama abboomamutti akka gammadu qalma gubamuuf aarsaa biraatti hin gammadaare. Akka nama isaaf abboomamuuf gammadu cooma korbeessaatti hin gammadaare. Abboomamuun cooma korbeessaarra wayya. Waaqayyoon dhaga'uun qalma gubamuuf aarsaa irra hin caalaa. Dhaggeeffachuun cooma korbeessa hoolaarra hin wayyaa jedhetu namni hin abboomamne yookaan immoo abboomamuu diduun cubbuu hooda sobaati. Xiiqeffachuun Waaqayyoodhaa wajjiniin akka waaqa tolfamaadhaaf sagaduuti. Abboomamuu diduun hoodaa. Xiiqii Waaqayyoodhaan qabuun, wallaansoo Waaqayyoodhaan qabuun immoo akka nama waaqeffannaa waaqa tolfamaadhaaf godhuuti jedha. Waaqayyoof abboomamu, nama Waaqayyoof abboomamutti Waaqayyo akka nama isaaf abboomamutti gammadu coomatti hin gammadu. Saa'ol cooma Waaqayyoof fideen dhufe jedha. Waaqayyo garuu naaf hin abboomamne ittiin jedha. Waaqayyo isanni jedhe yoo gooteef, lafanni jedhe yoo dhaabbatteef, waan inni sin jedhe yoo gooteef cooma qaluu keen barbaadu Yesuus. Abboomamuun isa kanaa jedha. Kiristaanummaadha abboomamuun. Abboomamuu jechuun kiristaanummaadha. Kiristaanummaa jechuun abboomamuu jechuudha. Maal jechuudha? Kiristaanummaa jechuun sagalee kanaaf abboomamuu jechuudha. Sagalee kanaaf jiraachuu jechuudha. Kiristaanummaa jechuun ikkoo sagalee kanaaf jiraachuu jechuudha. Waaqayyoof jiraachuu jechuun sagalee kanaaf jiraachuu jechuudha. Sagalee kanaaf jiraachuu jechuun immoo Waaqayyoof jiraachuu jechuudha. Abboomamuu jechuun kiristaanummaa jechuudha. Kiristaana jechi jedhu abboomamuudha. Ani kiristaana jecha kan hin abboomamne kiristaana miti. Dubbii kanaan kan gargar ba'e inni kiristaana yoo ofiin jedhe kiristaana miti. An sooressa jechuun sooressa naman godhu. Ani kiristaana jechuun kiristaana naman godhu. Kiristaana jechuun macaafa kana buluudhaa fi gaggeeffamuudha. Kiristaanummaan isa kana macaafa kanaan buluudha. Macaafi kun waan inni jedhu keessa jirta taanaan, yaada macaafa kanaan gaggeeffamta taanaan, dubbii wangeela kana keessa jiruuf hin bulta taanaan ati kiristaana. Sagalee kanaan gaggeeffamta, sagalee kana sibita yoo ta'e homtuu nan bitu, sagaleen kun garuu na bita yoo jette sagalee kanaan bulaa jirta taanaan ati kiristaana. Kiristaanni sagalee kanaan hin bulle inni kiristaana miti. Ati Kiristoosin waaqessaa jirta yoo macaafa kanaan gaggeeffamta ta'e. Kanaan baata, kanaan galta, jireenyi kee kanaan jalqabe, kanaan xumura yoo ta'e, akka sagalee Waaqayyootti jiraatta yoo ta'e ati abboomamaa jirta. Abboomamaa jiraachuun immoo Waaqayyoo wajjin jiraachuu jechuudha. Kan macaafa jireenyaa kanaan hin bulle ani kiristaana yoo jedhe iyyuu inni kiristaana miti. Waaqayyoo wajjin hin jiru. Waaqayyoo wajjinis wal hin beeku. Sagalee Waaqayyoo kana macaafa kana baatee isa keessatti caafame garuu hin qabu yoo ta'e, waan inni jedhu faallaa jiraata yoo ta'e inni kiristaana miti. Abboomamuu jechuun kiristaanummaa jechuudha. Kiristaanummaa jechuun sagalee kanaaf abboomamuudha. Kiristaanummaan jiraadhaa jira yoo jette sagalee kanaa wajjin jiraataa jirtaa jechuudha. Macaafi qulqulluun Maatiyos boqonnaa 7 lakkoofsa 26. Namni dubbii koo dhaggeeffatee akka isaatti hin hojjenne hundinuu garuu nama gowwaa mana isaa hundee malee lafa cirrachaa irratti ijaarrateetti hin fakkeeffama. Nama gowwaa
hundee mana isaa mana cirrachaa irratti dhaabbate hin fakkeeffama. Bokkaan roobee lolaan lola'ee qilleensis qilleensa'ee mana isaatti bu'anii manichi sinjigee jiguun isaas baddu baasa ta'e jedhee. Jiguun isaas baddu baasa ta'e jedha. Inni wangeela Luqaas irra jiru maal jedha? Masarata indaalelloo beetno. Dubbii isaa dhaga'ee kan hojiirra nooshine akkasumaan jedha. Gadi buutanii gaafa dubbistan qilleensi isin dhufee lolaan isin dhufee mana sana fudhatee maal godhe hin sokke jedha. Maal jechaa jira yoo jette soba mana miti, soba jireenya miti. Dubbii Waaqayyoo dhaga'ee kan hojiirra noolchine, kan sagalee dhaga'eef hin abboomamne, kan ergaa dhaga'eef hin abboomamne, kan sagaleetti himameef hin abboomamne. Inni akka nama mana isaa cirracha irra dhaabate akkas jedha. Manni inni sirriin isa sagalee isaa dhaga'ee itti jiraatu manni isaa kattaa irratti ijaarama jedha. Kattaa jechuun hin cabsa malee hin cabu. Kattaa lolaan fudhatee deemuu hin danda'u. Nuyi amma fakkeenyaaf ashawaadhaan hojjenne yoo nuyi amma mana kana ashawaadhaan hojjenne jedhu haaloo dhagaan jala jiru. Ashawaa walitti qabdee garuu yoo mana irratti ijaarte lolaan gaafa dhufu ashawaa sana fudhatee deema manni kee hin kufaa. Kiristaanummaa kufu kiristaanummaa Waaqayyo keessa hin jirre abboomamuun kan keessa hin jirre mana akkasii ta'a. Nama akkasii ta'a akka mana kanaa gaaf tokko hin kufaa. Yoo garuu dubbii Waaqayyootiif hin abboomama yoo ta'e akka Iyyoob madaa'ee madaasaa irraa yuutisiisa oofee Yesuus Kiristoos gooftaadha jedha taa'e. Iyyoob wayyoon jedhu gaafa isheen nyaattu Yesuus Kiristoos gooftaadha. Kanaaf namni dubbii Waaqayyoo kana dhaga'ee kana hojiirra oolchine inni akka nama mana isaa cirracha dhaabeeti. Akka nama mana isaa dhagaa irratti otoo hin taane ashawaa walitti qabee cirrachuma kanarra zimmedhee lafa kaa'eeti. Lolaan isin dhufe, qilleensi isin dhufe fudhatee sokkee. Soba manni kun, soba jireenyi kun, soba keessi isaa garuu muki hin jiru, dhagaan hin jiru, sibiilli hin jiru, duwwaadhuma dhaabata. Hamma maal dhufutti, hamma bubbee wayii dhufutti, hamma qilleensi wayii dhufutti qaba warri jedhan hundinuu lafa duwwaatti hafu. Jabeessanii warri dhaabanu garuu lolaa bira darbee qilleensa bira darbee dhaabatee manoota keessaa inni hin jiraata. Namni dubbii Waaqayyoo dhaga'ee hojiirra oolchu akka kanaa qilleensi rakkinaa, qilleensi yaaddoo, qilleensi qaalii yoo dhufe inni hunduma isaa dabarsee jiraata. Inni ana kan jedhu ameenaa jedhatu. Iyyaasuun bakkeensaa gaafa ilaalamu cicciteera. Iyyaasuun bakkeensaa gaafa ilaalamu jireenyi isaa gadi bu'eera. Iyyaasuun bakkeensaa gaafa ilaalamu dadhabeera. Garuu jedhee Waaqayyo achitti hin beekamu kukkula bidda keessaa fedha namichi kun. Rakkina gurguddaatu irra darbe inni garuu homaa hin taane. Maaliif ennaan inni sagalee korraa gara bitaattis gara mirgaattis hin jedhu. Abboomamuun eebba nama nyaachisa. Abboomamuun cooma muranii Waaqayyo faarsaa dhiyeessuu irra hin wayyaa. Macaafi qulqulluu Yohaannis irratti akkas jedha. Mukti baala duwwaa taate muramtee gubamuun ishee hin oolu. Firee የማያፈራው እሱ ይቆረጣል. hin murama. Waldaa kiristaanaa keessatti kiristaanni sagalee Waaqayyootiif hin jiraanne iddoo argatti rukutama. Dhukkubaan rukutama. Iyyummaadhaan rukutama. Wanti hundinuu sarratti wal ga'a. Taanaan ta'ii darbe bakka. Rakkattus Waaqayyoof abboomamtee jiraataa kan jirtu. Waaqayyo si wajjin hin jira. Waaqayyoof jiraachuun miidhamaayyuu gaaf tokko mataa nama taasisa. ወንጌል ሉቃስ በቆና ጃለኮስ 49 በአለት ላይ እንዳልተሰራ በአሸዋ ላይ እንደተሰራ መሰረት እንዳሌለው ቤት ነው ይላል። ምን ሁንዴን ቀምነ ይላል። ዱቢ ዋቀዮ ደገ ነምኒ ዱቢ ዋቀዮ ሰነተ እንጅራን ፈይነ ዱዋ ፍለተ ይወደም ተማልሲ ጎዳ መኪና ቢተተ ይወደም ተማልሲ ጎዳ ኢየሱስ ከሰን ጅሩታናን ይኖጀታ አረስ ገሩ ማልሲ ጎዳ ቦመሙን ከሰን ጅሩታናን ዋቀዮን ደጋኒ በኡን ከሰን ጅሩታናን አከፈ ደከ ያተው ጀቹን እንተውታናን አከት ጀተ ያተው إلا Waaqayyo tukkastee nan barbaada garuu akkati jettee haa ta'u. Argite anatti foon kootti miira kootti kan tolu otuu akkas ta'e karaan kun otuu akkas naa ta'e natti tola garuu isan jedhe otoo hin taane innati jettee haa ta'u. Gaafa kiristaanni sagalechaaf jiraachuu jalqabu yookaan abboomamuu jalqabu jireenya jalqabdeetta'edha Yesuus. Kiristaan jireenya kan inni jalqabu gaafa sagaleedhaa wajjin walii galuu jalqabu. Gaafa dubbii Waaqayyoo wajjin walii galuu jalqabu. Kiristaan yoom du'a gaafa jettu sagalichaa wajjin walitti bu'u gaafa jalqabu. Sagalichaa wajjin walitti kan bu'an hin du'u hin badu hin cabu. Yoom jireenya jalqabde beektaati gaafa dhattee mirgabbaatti jireenya jalqabde miti አሁን ራሱ በምድር 100 እጥፍ ለፈረት ሰገሌ Waaqayyoo wajjin jirta taanaan nama wajjin hin jirtu qoba galeessa jedhamteeyyuu dhuguman siin jedha Waaqayyoo wajjin jirta taanaanatti jireenya jiraataa jirta. Namni tokko harka kee kaasee jireenya jiraataa hin jira hidhimee maala. Kiristaan gaafa sagalee Waaqayyoo hojjechuu dandees gaafa sagalee Waaqayyootti buluu dandees gaafa akka sagalee Waaqayyootti baatee galuu jalqabde gaafa sana maal jalqabdeetta jireenya jalqabdeetta. Ibroota boqonnaa 4 lakkoofsa 5 isaan matumaa iddoo boqonnaa kootti hin galan jedhee
dubbateera. Warri boqonnaa sanatti galuudhaaf abdii qaban jiru. Warri duraan garuu misiraachocha dhaga'anii immoo sababii amanuu didaniif iddoo boqonnaa sanatti otoo hin galin afan. Sababa maalii? ባለመታዘዛቸው ይላል። sababa dubbichaaf abboomamuu didaniif, sababa dubbicha amanuu didaniif, sababa afaan Waaqayyoo irraa waan ba'u dhugaadha jechuu didaniif iddoo boqonnaa kootti hin galanu jarri jedhe. Jarri kam? warri abboomamuu didan sun ካለመታዘዛቸው ከተዘጋጀላቸው ክብር ጎደሉ ይላል። ሂንረተኒ abboomamuu diduu isaaniitiin sagalee misiraachoo wajjin nagaan garuu warri galuudhaaf kaaman jiru. Jarri kam? warra abboomaman. Sagalichaaf warra jiraatanii darban. Sirriidha jedhanii warra amananii sagalee sana bulan jaraaf iddoon boqonnaa qophaa'eera. Mul'ata boqonnaa 12 deemtanii gaafa laaltanuu dubartii ulfa tokko jirti jedha. Dubartiin ulfi kuni ilma dhiiraa siiqqee sibiilaatiin bitu kana garaatti ulfooftee baatti turte jedha. Dubartittiin kuni omaan qabdu, bitaa mirga obbolaan qabdu, garuu garaashee keessatti mul'ata guddaa, ulfa guddaa baatti jedha. Jawween tokko garuu hin argeen jedha. Jawween mataa 7 qabu kuni inni isa ergamoota samaayii keessaa አንደራተኛውን የጣለ inni dubartii kanaan immoo qoccolaa jiraadha. Eenyu kan siniin qoccolaa jiru? lafuma onaa kana keessatti iddoo boqonnaa jiraadha Waaqayyo. Seexanni kan siin qoccolaa jiru dubartiin nana Waaqayyo galgala kana boqonnaan jiraadha. Ameen. Dubartii garaatti ulfa baattu kana inni kalees ergamoota buuse sun har'ammoo dubartii kana keessa liyaas canaggifaat cingafaa seexan ነው ታውቃላችሁ። seexana ይሄ ምልክቱ ነው። dubartii kanaaf garuu iddoo boqonnaa iddoo isheen itti galtu lafa onaa keessattidha. Eessatti? lafa onaa keessatti guyyaa 1,000 ol ከ1200 ቀን በላይ Waaqayyo seedhaaf qopheessee turedha. Sana booddee miixuun ishee qabee hamma lafa onaatti ishee ariyyate jedha. Miixuun ishee qabnaan waan gootu dhabdee otuma inni ilaalu deesse. Inni garuu liqimsuudhaaf gaafa afaan banu mucichi garuu ol butameedha. Hin butameedha. Dubartittii kana garuu inaaree dubartittiittedha. Mul'ata isheen baatteef siiqqee sibiilaa isa Yesuusitti fakkeeffame sana garaatti waan baatteef inni inaareedha. Dubartii kana ajjeesuudhaaf, ijaa ba'uudhaaf maal godhee? Hancufaa akka galaanaadha. Akka bishaaniitti gadhiise fudhatamtee nyaatamtu bishaan kanaan jedhe. Lafti garuudha dubartittii gargaartee afaan bantee hancufaa isaa ofitti gadi fudhatteera. Namni tokko amee yoo jette waan si qopheesse seexanni otoo hin taane Waaqayyo lafa onaa kana keessa, lola kana keessa, rakkina kana keessa, abaarsa kana keessa dabarsee achi butee eebba wayii sirra kaa'eera. Ameen jedha dumaal. Isaaf sagaduudha. Baqataa dhattee deesse beektaati. Gaafa isheen deessu nan nyaadha jennaan ol butame. Sitta aaru malee sitti hin gammadin seexan. Gaafa Waaqayyo gammachiisuu jalqabdu seexanni naa. Seexanni aaruu jalqabeera sitti taanaan Waaqayyo gammadaa jira waa'ee kedhisi. Warra iddoon boqonnaa qopheeffametu jira. Jarri tokko garuu amanuu dhabuudhaan, abboomamuu dhabuudhaan kana keessaa maal ta'aniiru? Hirrataniiru. Isaayyaas boqonnaa 1:16. Yommuu isinii harka keessan gara kootti balliftanii kadhattan ani immoo gara keessan hin ilaalu. Harka keessan keessa dhiigni waan tureef kadhata yoo baay'iftan iyyuu ani isiniif hin dhaga'u. Dhiqadhaa of qulleessaa. Hojii keessan isa ama ija koo dura balleessaa. Hamaa gochuu dhiisaa, gaarii gochuu jalqabaa. Firdii qajeelaa duukaa bu'aa. Warra nama miidhan ifadhaatii qajeelchaa. Ijoollee abbaan irra hin jirreef farada, haadha hiyyeessaatiif immoo falma. Lakkoofsa 18. Kottaa mee walii wajjiniin dhugaa hin baafna. Cubbuun keessan akka dhiigaa yoo diimeffame iyyuu akka cabbii in addaata. Diimaa biluus yoo isin godhe iyyuu akka jirbii iddamaa adii hin taatu. Tole jettanii yoo abboomamtan wanta gaarii lafichi baasu hin nyaattu. Yoo tole jettan dubbii Waaqayyooti. Isa kamiif kottaa dhugaa baasnaa isa jedhuuf. Isa kamiif kottaa dhiqadhaa na bira dhaabadhaa isa jedhuuf. Isa kamiif kottaa cubbuu dhiisaa isa jedhuuf. Isa kamiif kottaa jallina dhaabnaa isa jedhuuf. Isa kamiif haadha hiyyeessaatiif faradaa malee ittiin faradinaa isa jedhu yoo dhageesse. Ijoollee haadha hiyyeessaatiif faradaa isa jedhu yoo dhageesse. Warra jallina hojjetan immoo yoo ifatu. Jarroon ifatu jettee hin deemin si ifatanu ifadhu. Ati sagalee Waaqayyoo hojjetta, isaanis kan isaanii hojjetu. Ati qoodi kee maaliidha? Warra jallina hojjetu ifattee yoo jette. Karaa jallinaa isaanii irraa akka deebi'anu yoo itti himte. Dhiistee gara Waaqayyootti yoo naannofte. Daawit akkana jedha cooma mana mootiitti Waaqayyoo wajjin aga bubulu na wayyaa. Kanaaf yoo didde, yoo jaraa wajjin diddee na wajjin walii galte, yoo akkam rakkattee, yoo akkam dadhabdee Waaqayyoo wajjin walii galte, tole yoo jette eebba lafichi baasu maal goota? Nyaatta. Turanii eeggachuu eebba nama nyaachisa. Abboomamuun eebba nama nyaachisa. Waaqayyoof jiraachuun
didanii taa'uun eebba nama nyaachisa. Mee turee eegeenyaadha jedhame maalu? Tole yoo jettan eebba lafichi baasu maal gootu? Nyaattu. Harka keessan kaasaa eebba lafichaa inuma nyaadha jedhame maalu? Eebba lafichaa inuma nyaadha. Itti toles jedhame maalu? Itti toluu baates jedha. Eebba lafichaa nan nyaadha jedha. Teera keessa deebii boqonnaa 28 lakkoofsi 2 akkas jedha. Sagalee Waaqayyoo gooftaa keessanii yoo dhageessan eebbi kun hundinuu isiniif hin dhufa. Isin qaqqaba. Mandara keessatti, maasii keessatti in eebbifamtu. Dhalli keessan, midhaan maasii keessanii, hormaan horii qe'ee keessanii, jabboolliin keessan, xobboolliin keessan eebbifamoo hin ta'u. Guuboon keessaniif qoda bukoon keessan eebbifamoo hin ta'u. Yeroo gadi baatan, yeroo ol galtan eebbifamoo hin taatu. Diinonni keessan warri isin irratti ka'an isin duratti rukutamanii akka dhuman Waaqayyo hin godha. Karaa tokko isinitti dhufu, karaa torba isin baqatu. Gombisaa keessanitti wanta harki keessan hojjetu hundumattis Waaqayyo eebba hin erga. Waaqayyo gooftaan keessan biyya isinii kennu keessatti isin hin eebbisa. Isin abboommii Waaqayyo gooftaa keessanii yoo eegdan, karaa isaarras yoo adeemtan, Waaqayyo akkuma isiniif kakatee ture saba isa qulqullaa'aa godhee isin hin dhaaba. Yommus sabni warri kaan hundinuu isin maqaa Waaqayyootiin akka waamamtan in argu. Isiniinis in sodaatu. Waaqayyo biyya abboota keessaniif kennuudhaaf kakate yoo isiniif kennu, achitti dhalli keessan, hormaati horii qe'ee keessanii, midhaan maasii keessanii isiniif hin baay'isa. Waaqayyo hojii harka keessanii hundumaas eebbisuudhaaf gombisaa badhaadhummaa isaa isa gaarii irraa, Waaqa irraa isiniif banee isiniin hin eebbisa. Sagalee Waaqayyoo keetii yoo dhageesse, dubbii Waaqayyoo keetii yoo dhageesse, galgala kanaa kaasee Waaqayyo waan gaarii sii godha. Iyyiti waan gaarii jedhime maaloo? Kiristaanummaa jiraadhee jedhi dabaleeti. Waan gaarii tambaa jedhi. Lafa irratti dachaa dhibbaa jedhi maaloo? Waaqa irratti jireenya bara baraa jedhime maaloo? Nan nyaadhaa. Gaggeesseetti si habaasu Waaqayyo galgala kana.